الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع من الدين ما فيه سلامة العباد وأوجب عليهم السعي بما يصلح البلاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أوجب حفظ النفس البشرية ورعايتها وحرم قتلها وإيذاءها، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أتم مكارم الأخلاق وبينها وأوضع آداب الطريق ودعا إليها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعهم إلى يوم الدين. أما بعد. قل يا ربي موتي دنيا ديني أعتقون تأيي غرغر سكتي. قل يا ربي موتي دنيا ديني أعتقون تأيي غرغر سكتي. بسم الله جدين جل كبودا كاي فرتولا خيرتين بندغاي مقا غوفتا غدا وام داولتاي الرحمن الرحيم. كان نيانغا كاي نيامان نو تولد بجودا كاي غرغر سسكدي لاي اولتاي ونندا مدو خير كباي أنكنا لا بر ستك كنا بتسين ربين كنا لا بملاني أتركون تأي غرغر سكتني فارون كربي تيموتي جولانا خلق كرا خيرين كاي مولانا إستوك جمس يوم رقابا نرجو مساك سفرن أمانا أمسني كدلنا إخلاصا بمانا تكسا قبانا نرابر مالتانا نملك يا مولانا يا موتي دنيا والدين أتركون تأيي غرغر سكتني ربي تي أمانو قبين يولانا يا قفت رحمة نفرق قرآنا ديرت دنيا آخرة ولانا نبي چغاري نفكن مولانا ملكي دنيا آخرة يودين سامفانا من لاساني ابن مرتين بدانا قمنا دنيا آخرتنا قمنا سنة ساني أتركون تأي غرغر سكتني فارون كربي تيموتي دنيا ديني ولتين ويجبل مراني أمة محمد دكا قداداني سلام تانكو سنا فاقا وإخواني بكتر زمرتي كل سمراني. السلام عليكم ورحمة الرحمن وبركاته. رب الأيمان قوتانو يراني ربنا قوقلني أتركون تأي غرغر سكتني دراوان قدان سانتو بجودا كاي كان برا دبري تو كبربه اندبان كسان غري مكاده اني نادياته باينتي تي اكرتي بو بالمدكاي برسو جل كبي كن کرا گئے رکون چال ربنا لا بیل فکائے درسے دو بچوت کہے درسو در کمتنا لی اجے کون تئی غرغر سکتی دیوی سے تو بچو نسین سی سوادا گدان ساتوروان تو بچو بربادا رکو باسکنیا نتی تا ایادا كنا قرين قرين كبسة عادا قدر صعب قدر أمبر يونو قادا نوفين سربو يومو أدوي دافادا فرماتا ماي بربدا يانو قمتا دنفاني أتركونو تأيي غرغر سكتني قلوك يا ربي موتي دنيا ديني أتركونو تأيي غرغر سكتني قلوك يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأيي غرغر سكتني واتركانو كباول يا جبل ركوك نغري مجودر كم نجات بك ساير سبحان يا همة ربي رسول الضمان أقرتنا كيسان وانا ما مدنا بار لنا كيسا وانا مدنا خذن سسينا وانا نقرنا نتمسنا ندبنا. Akkuma margaa jirtanii ati kun tarii gargaarsa keetinii. Jaarraa tokkoof cinaa bira gaahuu geenye takka manni bal'aan tasgabbaa'een teenye abaaboo akaakuun godaanuu dhageenye hirmaannaan biyyoomaa takkumaan hin geenye ture sabanni isaa boomuun dhageenye waa malee faca'ee addunyaa waliin geenye dhaloota meeqa fageenye erganuu dhaalee salphinee ati rikoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Yoo uummata keenya yaadii dubartii dhaamsi goosina ga'u bakka jirtanitti osoo waa dubbachuutti hin seenne duratti yaa namni amantaa rabbii keessanitti dubbii koonii kinaa gara feetanitti. Wannu gaafachiiftii qaaliqa biratti wanni sinnaa beekuu qabdan as keessatti waa'ee sabaa wannan dubbadhee fasitti kaan ol qabee faarsi kan qaqqabuu miti. Muraadiin koo as keessatti waan taane himachuu oofanii ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ilmaan nama maraa kan uume rabbummaa Adama abbaan nama hundaa tokkichuma fakkaatu dhiyaatus ol gahiin achuma rabbitu baay'isee waliin gayaa lama xibabanya waa malaa gooftaan kalqe nama addaan qootii ka'ee arabaa facamaa adii fi gurraacha baargama naagama afaanii fi bifaan biyyaa fi qubsumaa hikmaa waan hojjeteef quraanaa nutti hima litaarafuudha wal barsiisuudhuma yaa mootii dachee fi samaa خالق insi fi jinni ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Kanaaf namni namooma wajjin jiraata keenya kun kanarraa waan addaa fakkaata. Banii Adam ta'uu keenya shakkii qabaa laata of jalaatti ilaalee hambi nu tuffata. Dabareen dabarsaa dhufee gabroonfata yoo yaadne yaadannu qalbiin nu gubata. Isuun fedhate koo rakkina uummata yakka uumamaatiin yakkamne rakkata. Maali yakkuma manaan jettanii laata deebii qaba dubbiin fuulduraa mul'ata. Keessi keenya dhukkubsataa miidhaan nutti dheerannaan ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Dhibbiin keenya dachaadha kam himne kam dhiina waan harkaanu qabu waa himachuu yaadna. Saboota hunda keessaa kophaatti ilaalamna uumama yakkamne irratti ilaalamna. Nutummaan ni bal'aan yakka uumamaa qabna. Yakka uumamaa dhibuus qabna nuu kennamnaan saba guddaa ta'uu dhabadiin keenya kana. Filannee an arganne rabbiin namaa kenna jaarraa tokko cinaa kanaaf sababna kaleessarraa sarkaanfannaan abbaarra dabre ilmaanii ati goonu ta'ii gargaarsa keetii. Saba bal'aa taanee argamuu yakkamne Rabbiitu nuun fedhee filanneen arganne biyyaa biyyee keenyarra jiraachuu wagamne. Salphina guuganne mataa qaqqabanne kan dur maal dubbannaa barana salphanne saboota hunda keessaa roorroo filatamne ilaalcha gadaantummaa barayyuu mudanne salphina waa nutti namne cabne uummanni bal'aane ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Bara lanaatu daran nutti ammeesse roorroo dadhabatee uummata durreesse kaan ollaa qubatee garii ajee fageesse. Godaanni sabbootiin jaraa dur madeesse ilmaan dabareedhaan daran gaffageesse. Madaanurraan qooriin haaromsee jabeesse saba bal'aa gamtaan buqqisee gaggeesse. Maal yakkeeme maal balleesse miskiinni dhamaafamuuni ati goonu ta'ii gargaarsa keetiini. Dhukkuba qoricha utuu qabuu dhabee jaalala jireenyaa taqaalee nu qabee kaleessaan karaa toofta'uu nu dhibe. Ummata biyya saawtuu qabuu dhabee durollaatti yaa'ee jiraatu taabe. Roorroon jalaa namne achittis dhaqqabee jireenya sarbamee buqqaa'uu jalqabee waan waggoota dheeraa dhaabbate dhabee. Kana karaarraa na qabee waan dursuu qabu taanaanii ati godhu ta'ee gargaarsa keetinii. Nan dubbadhanni waaqa karaa dabee na kuukaa kanaaf hangachiisuu dadhabee nafaa lafee keenya nu jalaa caccabe. Dubbii gadaantummaa ture erga nu qabee maddisaa beekamaadha bakkirraa jalqabee akeekni ganamaa bu'aansaa galgalaa gaafanni wallabe hayyuu beekamee gatu lubbuu ofiitti dhabee baan dachaa ta'e har'a nu dhaqqabee dhiibbaan deemaa dhufee har'a nu dhaqqabee qorichaa yoom dhabee of qabuun nu dhibe. Hawaasa bal'aa dhibee akkuma margaa jirtanii ati goonuu ta'ee gargaarsa keetii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati goonuu ta'ee gargaarsa keetii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati goonuu ta'ee gargaarsa keetii. Sabaa kana duris rakkina fageesse qabee sarbamee mormiin ni dhiyeesse. Of ta'uu gaafachuudhaan waan inni balleesse. Kana sababni durbaatti jabeesse gaafii deebii dhabdee deemti har'a geesse. Naftuu dhalootaan gaafatamti teesse. Kanatu diinummaa nurratti heddummeesse har'allee durdaraan kanatu hammeesse. Yakkamaa muudamee yakkatti murteesse summii aduwween nu bukeesseen. Miskiinni dhamaafamuun ati goonuu ta'ee gargaarsa keetinii. Biyyoota ollaa keessaa saba adda addaa jira. Saba tokko malee hin tuqamne kan biraa. Iyyaafannee dhabnee kaan nagumaan jira. Uummanni kun kophaa maal godhe waan biraa sabummaa malee waa yakki maaltu jira. Dhamahee miskiinni nyaatee hin qabne garaa. Roorroon jalaa nafuu bakka deeme maraa ratammatee durirra. Gamtaadhaan buqqifamuun ati kun ta'ee gargaarsa keetii. Kanneen buqqifaman hundi saba keenya akkamiin kan argamu callisuu dandeenya. Mee hobbira qabne bultii ilmaan keenya cubbuu akka sulfaatu akkamiin dandeenya. Mana ofirraa ba'uun waan taate ammeenya xiqqaatus guddatus namoonuma beeyna. Dulloomaa dadhabaa manguddoota keenya dirreetti darbaman waa salphina keenya yaa gocha lanaa hammeenya. Argaa dhagaa jirtanii ati goonuu ta'ee gargaarsa keetinii. Qottuutu baay'ataa muka jigirratti jedhanii abbootii mammaa kan duratti. Duula keessaa duubaan saba tokko irratti uummata rakkoo isaa obsee taa'u irratti gidiraan harmee qaxxaamuratti ollaa bitaa mirga nagaadha duratti adeemna turre walitti rakkoosa bal'inaan ati goonuu ta'ee gargaarsa keetinii. Rakkoon hin argamne uummata gidduutti waliin qabna seenaa fi amantii daangaaf naannoon addaan nu baafne walitti qubsiifnee jiraanna dachee keenya irratti gariin keenya duraan qotanne jaratti sharreet hojjetame asirraa achitti shirriit hojjetame asirraa achitti ajuboota keenya qindeessan irratti. Qalbii nu gubdee gochatti miidhaa uummataa lallaalee ati goonuu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabiyaa Rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii jalaa nu baasee aduwwee nurraa buqqaasee waan biyyaaf biyyeen tolinii naman ballamne. Nagaa argachuu dadhabnee gidiraan nutti hammaannanii. Durdura lallabuun dirqama goota barreessee dubbadhee gurraalee singaa silasiyyuun qofa maal koonsinii ta'a uummataa miidhamee rakkoo saasaa namuu waan danda'uun qooda ofii bahaa beekaanis beekumsaan mala namaadha qabaataan horiisaa kennee humna ta'a ogumaa fayyumaan hirmaachuu danda'a. Anis qooda kiyyaan dubbachuu raagaa uummata miidhamee dhibeessaasaa. Yaa obboleewwan dhagahaa. Uumma sin argaa jirtanii hayyaatire kunuu ta'ee gargaarsa keetinii. Uummata biyya fiirratti haaran galfannee adamaa jiran akka bakka dhabne. Hawaasni bal'aan kun kana baay'anne. Fuguga addunyaa keessaa wallaalamne utuu jirru hin jirru xiqqaannee dhabamne addunyaa kanarratti mataa qaqqabanne baqannee qubannee jiraachuu dadhabne dubbii yoo har'aan furamne daachisuuf teenye ilmaanii ati godhu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati godhu ta'ee gargaarsa keetinii. Nu kana rabbumaatti si har'aan ga'ee bagaa lubbuun nama harka rabbi ta'e. Malee silaa nafnuutu kanamaa ta'e kaleessaan garaatti wanni nurra ga'e. Utuu dachiin afaan qabaate haasa'e raajiin odeessaa waan gubbaatti ta'e wanni baatee nutti ta'e nu sababa laatanaalee ati godhu ta'e gargaarsa keetinii. Dhibbeemmanni keenya baatee har'aan ga'ee fincilootti nafnee bakka adda addaa ta'e. Abbaa lama sadii dabree har'a ga'ee akaakuun gitiraa nurratti wal ga'ee. Yaa lafa lafee koo miidhaa sirra ga'ee. Yaa lafa lafee koo miidhaa sirra ga'ee. Gochaan bara lana ragaadha nuuf ta'ee waa hedduutti faanu ba'e. Waan nuti taayaatiin ayyaatee koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Wanna lana taane saamma qabaa bulteerraa buqqa'uu jechuun amrii jabaa. Uummata yoo jennu hunda of keessaa qaba. Namnaa fi haa qabu yoo makkaata dhaba. Kanneen qaamni ruufaa dhukkubsataa qaba. Abboo faayyoo guddoo dhibamaa dadhabaa. Silaa ilmaan jiraatu ol qabee qaqqaba. Biyya biyya ofiirratti bakka jeesan dhabanaa keessatti dargaggoof ga'eessi jajjabaa. Gariin ajjeefamee achitti lubbuu dhaban. Ilmaan yatiimuftee dhabdee haadhaaf abbaa. Daa'imni dhammaatee qalbiin nama jaba. Yaa rabbumni keetu jabaat. Dulmeen irratti hin deessine ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Bukkaate yeroo dhayni jaan agarree waan namni argu malee dhageettiin hin barree kan daawwate martee bo'u malee hin tarree namni namummaa qabu danda'een sabarree sabiyyootaadhaaf abbaan irra hin jirre kun jedhan achitti ajjeefamnaan sabarree kan afaan ofimaa warra jeetta agarree. Daa'ima xixiqqoo lubbuuf hin barre kan umrii waggaa tokko baagarree waan takka argame hin dabarre nutti fakkaate dubbiini ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Obsaan wakkatee rorrifamna waasaa kana yoon qabamaan jedhee nasaasa gocha duwwii hundi garaa nama raasaa yaa uummata bal'aa dhagaa gabaasa. Aduwwiin uummata olee gaddamaasa. Uummata malaayina namni isa jiraasa ollaa nutti bitee buqqisee facaasa. Anuun jaalimne gabaasa. Kana bechaala dubbiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Uummata keenya karroorroon jalaan abdee. Ayilii bakka jarri qubatan daawwanne. Badii maal hojjettan jechuullee gaafanne waan jarri nuuf himan qalbiin dhaggeeffanne. Jedha waan raajiidha wanni nu kutanne. Baay'een keenya turre turrurroo baqanne biyyoomaaf olloomaan kan walitti hidhanne. Achumatti umrii fixanne rakkoos ta'ee bal'inaan ati rakkoo nu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi yaa mootii duniyaa diini ati rakkoo nu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi yaa mootii duniyaa diini ati rakkoo nu ta'ee gargaarsa keetiini. Nagumaan jiraannaa ture erga qubannee horreerra yaafannee dhallee guddifannee nu qabatte miidhaan nuti quban qabne labsa waan nageenye umaan dubbatamne waan sabana dheeraa taa'amne saamamne gariin ajjeefame gariin ari'amne saha gabaabduu keessatti roorroof saaxilamne bishaan daa'ima faan injifachiifnu namne khiyaanaamtuu mudanne. Nan 200,000 ati rakkoo nu ta'ee gargaarsa keetiini. Itti fufee dubbii ammas naa dhageessan waan achiitu manni keenya ta'e keessa. Nama namummaa qabu qalbisuu kanneessa. Gabaabseen hima waan odeeffanne keessa. Raga qabataman qabasiif odeessa. Waan uummanni ta'e garaa nama meessa. Agarree namoota qaamaan rasaasaan kan miilli jajjabee kaan ija baasan waan itti hojjetame keessa. Garii isiniin ga'uufanii ati kun ta'ee gargaarsa keetii. Hundaan erga Rabbiin mootii samii fardii gocha suukaneessaa nama seenuu qaddee. Waan namoota ga'e dubbiin ragaa qabdi hundaa miti abbaa laala seetu qabdi. Laalaan baraaranaa yoom nama keessa badde. Asirraa achitti waan tolfame kindiyaan ragaa waan mul'ate qabdi. Dhagahuun ooltan gareen ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ilmaan mana wajjin gubbee fixe biddiyaati dhiiftee baanaan nagaa seete gandi itti qabsiisanii fixan ijoollee sadii hundi isaa biyyoota waggaa 7 gadi. Yoo nakkamtaate laata qalbii nama gubdee duudaa akkaataa tumeen asii achi fiidi. Daa'ima wallaaltuum namaa qabdi garaa nama taa'ee bakka jetteen niiti. Guggubattee dhumte keessootti nu gubde. Yoomillee dagannu kan nu seene gaddi. Aduwween kana fa'aa hojjette gammaddee guyyaa dubbatamtu qabdi. Dukkanni kun nuuf himnaanii ati kun ta'ee gargaarsa keetiini. Yoo xiqqeenya ta'ee kun qofti nuuf gahaa. Yaa hawaasa kiyyaa maal koonsinita. Wallaahi qalbiidhaa gubadhe naasaa. Waan nu godhan argaa isaan fayyataa kan afaan mudannee yaa nama dhagahaa. Waan durtaa turreef kun ragaadhaaf gahaa. Yoo yaadu yoo fankaa of to'achuun na dhibnaanii ati kun ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati kun ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati kun ta'ee gargaarsa keetiini. Baadhanne har'a keenyaan kana nu galaasoo Ilaahin ol ta'ee jazaasi abaasu yaa hawaasa koo bakka keenaa dhamaasu yaa ummata gaarii anaa kee dhamaasu bakka gubne kana rabboon nu haa kaasu farra ilmaan namaa kan hin qabne naasu. Rabbiin qodara isaatiin cabsee nurraa kaasu gargaaree ol nu haa baasu. Aduwwee nurra naansinee ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Wannu malli ta'ee kana qofaa miti baay'ee na ajjeefame hafee achumatti. Warra jaan argee dhufeeti nuti akkitti ajjeefaman dhiiraa fi dubartii boollatu qotamee guraman keessatti rasaasni roobee bakkuma tokkotti halkan miti guyyaa uummata duratti. Daguugaa sanyii raawwatan nurratti qorannee ragaa walitti warri ijaan arge himnaane ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa abbaa rahmataa miidhamaa si gargaarrataa ergoo si taasifannaani adlii sarbamnee miidhaa qaama taasifannee baay'inni badii taanaani mootii gararraa ati nu gabaabsi karaa dubbataa dhufnee duraanii. Yoo dhageenyu gocha waan achitti ta'e warri buqqifamee dhufe maali ta'e baga lubbuun harka diinaa keessaa ba'ee saamamee yeroodhaaf rakkatus beelee kanaa miti dubbii warra jinna gahe gariin nama keenya kan taane ta'e dhiira meeqaa meeqaa bakkuma inni bu'ee akkuma mana gabba'e. Fuudhanii dhabamsiifnaanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Saba keenya malee kan biraan tuqamne deemnee bakka adda addaan yaafannee dhabne nuuf himaan baqattoonni argine gaafanne waan achitti ta'ee raajii odeeffanne lubbuu keenyaaf ilmaan daa'ima baadhanne tola rabbii keessaan kunuu hafne manguddoof dargaggoo nama baay'ee dhabne bakki keessan hin beekamne. Du'aa fi jireenya isaanii ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Jara dhufan wayyaa waan qabu saamame waan jarra jetta fantaa yoo laalame baay'een nama keenyaan galaafatame namoonni gaggaariin walitti waamame fuuldura uummataatti rasaasa waadame gariin osoo lubbuu qabu awwaalame baqattoota keessaa jarargee nuufime gochaan kana ga'uu nutti raawwatame maal yakke maal balleessame nasiin ga'e maal inni ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. قل لكم يا ربي يا موتي دنيا ديني لا تأي غرغر سكيتني. قل لكم يا ربي يا موتي دنيا ديني لا تأي غرغر سكيتني. Dhageenye waan jarri nurratti raawwatu waan naman jedhu waan nama fakkaatu walitti qabanii nama boolla guutuu biyyatti deebisan utuu ni waywaatu ummatooma duraa wajjiniin jiraatu akkas karaatti jabaatu diinni waatti kenninaan ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Fayyaa nama waaduun kun gara jabeenyaan sadarkaan deelumaa maaltu kanaan keenyaan gochaan kana ga'uu yoo laallu fageenya ummanni jarra gaas godhan kun hammeenyaan loleen booji'amne jiraatu nageenyaan kanaaf nutti himan baqattoonni keenya dhaloota maal jechuu teenya. Argaa jallimne dhiifnaanii ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ammas ragaa biraan gabaabsee dhiyeessa obboleessa akiraa waliin turre keessa dulmiin qabameessee argaa jira keessa. Rabbiin kuduraa isaatiin baasee achi keessa naaf hime gocha waan mana hidhaa keessa. Fagoon seeyin yeroo dhiyoo kana keessa. Wanni isatti hojjetan garaa namaan beessa yaa hammeenya eenyu namaa yoo dhageessan waa namaa miti bineensa jechisiisa gochisaanii ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Hidhamee achitti hafee jira gariin namaa tokko lama miti kuma lakkaa'ama. Akaakuun gijira itti jijjiiramaa waan irratti hojjetan dhagaa yaajama. Waan takkaan gabaasiin mirgee dhala namaa arguun dhabne keenya anuma callifama. Arguun dhabne keenya anuma callifama. Nurratti yaadaan tokkuma gamaaf gamanas taanaanii ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Saahibni kiyya kan hidhame achitti baasaatiin baasee faaruun kan rabbiiti. Akka tasabame yeroo himunatti wanni sarraan gahaa nama rifachiifti. Dhandhamaatti ilaala azaaba duniyaa irratti waan argee dhaga'e ajaa'iba marte. Dubbachuutillee namaatti takeekanii saafanii tirkoonu ta'ii gargaarsa keetiinii. Baay'eedha wanna achitti ta'aa jiru namni kan buqqa'e gariin achitti hafee sababne. Midhaan daangaa dabree waatti nafne cabne. Jechan jedhee ittiin ibsuun dhabe'anii dhanii qullaa ciibsa mana fincaanii. Guyyaa 10 meeqaaf hidhamtoonni isaanii nama hidhamee ciisu irratti fincaananii akka Afrikaa Kibbaa gaafa Mandeellaanii dhageenye gocha kaasitti hojjetamnaani namni gaas godhan kun namuma akka isaanii kanaaf maal jettanii waa gara jabeenya isaanii ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Gariin hojiif dhaqee qabame hidhama gareen sarkame achitti zabama qaamaaf sammuun namaa dirbiidhaan miidhama. Dargaggoo fayyoota beektota ulamaa hidhaan maal qaba yoo jiraatanii qama. Garii namoota irratti duuti murteeffama waan naaf himan keessaa waa xiqqoo isinii hima. Yaa gara jabeenya namaa. Akka tajeessanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Nama ajjeesuun jara maal isaan nama dhibaa akka tajjeessantu nama ajaa'ibaa nama du'atte murteessa wayitaa daban mana jira bakkee keessanitti darbanaa ol galfame dhamuu duniyaadhaa wallabaa nyaata dhugaatiirraa kutuudhaan azaban hanga duutirraan banamu ajabaa qoonqoo dhabee ture booda of dadhaba. Haala kanaan du'e jette lubbuu dhabaa ilmoo namaa kaasa zabanaa. Ajjeesanii qoonqoodhaan ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Yeroon odeeffadhu irra jaalaan isaanii keessa dargaggoo jedhan baay'inaani. Eega jeesuun onnee maaliif azabuuni yooti gabaabsan maal qaba yaa ikhwaani. Yakka maaliif ajjeesise qoonqoodhaani. Kungumaata diinni nuguma jinaani yaa subhaanaka yaa rahmaani. Dulmiin irratti dhiisinii ati kunu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati kunu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati kunu ta'ii gargaarsa keetinii. Bismillaahi jedheen jalqabuudhaa ka'ee furtoolaa khayreetiin kana dhaga'e maqaa gooftaa guddaa waa hundaa ol ta'e الرحمن الرحيم kanani hanga ga'e ni amanni nu tolee dubbachuudhaa ka'e gargaarsa sakadee ilaahi ol ta'e wannan dhaammadhu khayree qaba'e hangana laafirra barreessutti ga'e kunoo fiteesiin ga'e rabbiin koona laafimnani atiri koonu ta'ee gargaarsa keetiini faaruun kan rabbiiti mooticha olaanaa khalqee karaa khayrii nu kaa'e maulaana isa tokkichumsu yoomuu ragaa baana arjooma isaa keessa fudhanne amaana ammas ni kadhannaa ikhlaasaa fi mana tikkasaa qabaannaa narraa bormaal taana nu milkeesse yaa maulaana yaa mootii duniyaa wajjin ati koonu ta'ii gargaarsa keetiini rabbitti amanuu qabeenya olaanaa. Yaa gooftaa rahmataan nuuf erge qur'aana dhiibdee duniyaa akhira isatu wallaana nabiyyicha gaarii nuuf kenne maulana milkii duniyaa akhira yoo deemne isaan faana millaa isaanii dhimna murittiin badhaana gamna duniyaa akhiraa taana. Qabnaan sunnaa isaanii ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Faaruun kan rabbiitii mootii duniyaa diinii walitti nu hidhe obbolummaadhaanii. Ummata Muhammad xiqqaa guddaadhaan salaamtaan gosinaaf hagaw ikhwaanii. Bakka jirtan maratti qilleensumarraanii. السلام عليكم ورحمة الرحمن وبركاته وبلا إيماني gooftaan nu ga'ee yaraani rabbii naga'u galannee ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Duraan waan godaansaan dubbachuudha ka'ee kanneen bara dabree tuqee bira ba'ee. In dubbanne keessaan garii maqaa dhahee ani naa dhiyaate baay'ee natti ta'e okkoritti fufuu baalamadde ka'ee. Barreessuu jalqabee kan karaa ga'ee rakkoon caalu dhufnaan dhaabee lafa kaa'e dursee dubbachuutti ka'ee dursoon dirqama taanaanii ajee koonu ta'ii gargaarsa keetii. Deebisee dubbachuu na seensisa waadaa godaansa dura waan dubbachuu barbaada rakkoo baasa keenya nutti ta'e yaadaa. Kunoo gariin garii dhukkubsate aadaa gidirsaaf gidiraan barayyuu nu gaadaa nuufin sarbu yoomuu aduwwiidhaaf furmaata maayee barbaada yaannu gamtaa dhuunfaanii ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ollu qabi yaa rabbii mootii duniyaatiin ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. قلت يا ربي موتي دنيا ديني أتركن تأيي غرغر سكيتني واتركان قبع يا رجفن rakkoo keenya garii machuu dirqamne ijaa dubbii keessaa yoo dheeressuu baanne. Yaa ummata rabbii rasuula tamanne agartanna keessaan waan ammaa mudanne. Bara lanaa keessaa waan hamtuu mudanne. Godaanne saseenaa waan hin dagalanne. Nuti ammeessinaan dubbanne. Akkuma margaa jirtanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Jaarraa tokkoof cinaa bira gahu geenye takka manni bal'aan tasgabbaa'een teenye abaaboo akaakuun godaanuu dhageenye hirmaannaan biyyoomaa takkumaan hin geenye ture sabanni saabboomuun dhageenye waa malee faca'e addunyaa waliin geenye. Dhaloota meeqa fageenye kanuu dhaalee salphillee ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Yoo uummata keenya yaadii yaa dubartii dhaamsi goosina ga'u bakka jirtanitti. Osoo waa dubbachuutti hin seenne duratti yaa namni amantaa rabbii keessanitti dubbii koonii kinaa gara feetanitti. Wallu gaafachiiftii qaaliqa biratti onni sinna beekuu qabdan as keessatti waa'ee sabaa wannan dubbadhee farsitti kaan ol qabee faarsi kan qaqqabuu miti. Muraadiin koo as keessatti waan taane himachuu oofanii ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ilmaan nama maraa kan uume rabbummaa Adam abbaan namaa hundaa tokkichuma fakkaatu dhiyaatus ol gahiin achuma rabbitu baay'isee waliin gayaa lama ጥበበኛዋ መልአክ gooftaan qalqe nama addaan qootii ka'ee arabaa fajamaa adii fi gurraacha baargamanaa gama afaanii fi bifaan biyyaa fi qubsumaa hikmaa waan hojjeteef quraanaa nutti hima litaarafuudha wal barsiisuudhumaa yaa mootii dachee fi samaa خالق insi fi jinni ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Kanaaf namni namooma wajjin jiraata. Keenya kun kanarraa waan addaa fakkaata. Banii Aadam ta'uu keenya shakkii qabaa laata of jalaatti ilaalee hambi nu tuffata. Dabareen dabarsaa dhufee gabroonfata yoo yaadne yaadannu qalbiin nu gubata. Isuun fedha xiqqoo rakkina ummata yakka uumamaatiin yakkamne rakkata. Maali yakka uumamaa naan jettanii laata deebii qaba dubbiin fuulduraa mul'ata. Keessi keenya dhukkubsataan miidhaan nutti dheerannaan ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Dhibeen keenya dachaadha kam himne kam dhiina waan harkaa nu qabu waa himachuu yaadna. Saboota hunda keessaa kophaatti ilaalamna uumama yakkamne irratti ilaalamna. Nutummaan ni bal'aan yakka uumamaa qabna. Yakka uumamaa dhibuus qabna nuu kennamna saba guddaa ta'uu dhabatiin keenya kana. Filannee an arganne Rabbiin namaa kenna jaarraa tokko cinaa kanaaf sababna kaleessarraa sarkaanfannaan abbaarra dabre ilmaanii ati goonu ta'ee gargaarsa keetii. Saba bal'aa taanee argamuu yakkamne Rabbiitu nuun fedhee filanneen arganne biyyaa biyyee keenyarra jiraachuu wagamne. Salphina guuganne mataa qaqqabanne kan dur maal dubbannaa barana salphanne saboota hunda keessaa roorroo filatamne ilaalcha gadaantummaa barayyuu mudanne salphina waa nutti namne cabne ummanni bal'aane ati koonuu ta'ii gargaarsa keetinii. Bara lanaatu daran nu tammeesse roorroo dadhabatee ummata durreesse kaan ollaa qubatee garii ajee fageesse. Godaanni sabbootiin jaraa dur madeesse ilmaan dabareedhaan daran gaffageesse. Mataa nurraan qooriin haaromsee jabeesse saba bal'aa gamtaan buqqisee gaggeesse. Maal yakkee maal balleesse miskiinni dhamaafamuun ati goonu ta'ii gargaarsa keetinii. Dhukkuba qoricha utuu qabuu dhabee jaalala jireenyaa taqaalee nu qabee kaleessaan garaa tolta'uu nu dhibe. Ummata biyya isaa utuu qabuu dhabee durollaatti yaa'ee jiraatu xaabe. Roorroon jalaa namne achittis dhaqqabee jireenya sarbamee buqqa'uu jalqabee waan waggoota dheeraa dhaabbate dhabee. Kana karaarraa na qabee waan dursuu qabu taanaan ati goonu ta'ee gargaarsa keetinii. Nan dubbadhannis waaqa karaa dabee na gogaa kanaaf hanqachiisuu dadhabee nafaa lafee keenya nu jalaa caccabe. Dubbii gadaantummaa ture erga nu qabee maddi isaa beekamaadha bakki irraa jalqabee akeekni ganamaa bu'aan isaa galgalaa gaafanni wallabe hayyuu beekamii gatu lubbuu ofiitti dhabee baan dachaa ta'e har'a nu dhaqqabee dhiibbaan deemaa dhufee har'a nu dhaqqabee qoricha yoom dhabee of qabuun nu dhibe. Hawaasa bal'aa dhibee akkuma margaa jirtanii ati goonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati goonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati goonu ta'ii gargaarsa keetinii. Saba kana duris rakkina fageesse qabee sarbamee mormiin ni dhiyeesse. Of ta'uu gaafachuudhaan waan inni balleesse. Kana sababni durba'aatti jabeesse gaafii deebii dhabdee deemtee har'a geesse. Naftuu dhalootaan gaafatamti teesse. Kanatu diinummaa nurratti heddummeesse har'allee durdaraan kanatu hambeesse. Yakkamaa muudamee yakkatti murteesse summii aduwween nu bukeesseen. Miskiinni dhamaafamuun ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Biyyoota ollaa keessaa saba adda jira. Saba tokko malee hin tuqamne kan biraa. Iyyaafannee dhabnee kaan nagumaan jira. Uummanni kun kophaa maal godhe waan biraa sabummaa malee waa yakki maaltu jira. Dhamahee miskiinni nyaatee hin qabne garaa. Urruun jalaa nafuu bakka deeme maraa ratammatee durirra. Gamtaadhaan buqqifamuun ati kun ta'ee gargaarsa keetinii. Kanneen buqqifaman hundi saba keenya akkamiin kan argamu callisuu dandeenya. Mee hobbira qabne bultii filmaan keenya cubbuu akka sulfaatu akkamiin dandeenya. Mana ofirraa ba'uun waan taate ammeenya xiqqaatus guddatus namoonuma beeyna. Dulloomaa dadhabaa manguddoota keenya dirreetti darbaman waa safina keenya yaa gochaa dhanaa hammeenya. Harkaa dhagaa jirtanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Qottootu baay'ataa muka jirgirratti jedhanii abbootiin mammaa kan duratti. Duula keessaa duubaan saba tokko irratti uummata rakkoo isaa obsee taa'u irratti gidiraan harmee qaxxaamuratti ollaa bitaa mirga nagaadha duratti adeemna turre walitti rakkoo ta'e bal'inaan ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Rakkoon hin argamne uummata jidduutti waliin qabna seenaadaa fi amantii daangaaf naannoon addaan nu baafne walitti qubsiifnee jiraannaa dachee keenya irratti gariin keenya duraan gotaanne jaratti sharreet hojjetame asirraa achitti shirriit hojjetame asirraa achitti aduwoota keenya qindeessan irratti. Qalbii nu gubdee gochatti miidhaa uummataa laalaalee ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Nu qabiyaa rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii jalaa nu baasee aduwwee nurraa buqqaasee waan biyyaaf biyyeen tolinii naman ballamne. Nagaa argachuu dadhabnee gidiraan nutti hammaananii. Durdara lallabuun dirqama koo ta'a barreessee dubbadhee gurraalee sin gaha sila siyyuun qofa maal koon sinii ta'a uummataa miidhamee rakkoo saasaa namuu waan danda'uun qooda ofii bahaa beekaanis beekumsaan mala namaadha qabaataan horiisaa kennee humna ta'a ogumaa fayyummaan hirmaachuu danda'a. Anis qooda kiyyaan dubbachuudhaa kaa uummata miidhamee dhibeessaasa. Yaa obboleewwan dhagahaa. Uumma sin argaa jirtanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Uummata biyya ofirratti haaran galfannee adamaa jiran akka bakka dhabne. Hawaasni bal'aan kun kana baay'anne. Fuguga addunyaa keessaa wallaalamne utuu jirru hin jirru xiqqaannee dhabamne addunyaa kanarratti mataa qaqqabanne baqannee qubannee jiraachuu dadhabne dubbii yoo har'aan furamne Daachisuuf teenye ilmaanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Nu kana rabbumatti si har'aan ga'ee bagaa lubbuun nama harka rabbi ta'e. Malee silaa nafnuutu kanamaa ta'e kaleessaan garaatti wanni nurra ga'e. Utuu dachiin afaan qabaate haasa'e raajiin oboteessa waan gubbaatti ta'e wanni baadee nutti ta'e nu sababa laatanaan ati koonu ta'e gargaarsa keetinii. Uummanni keenya baatee har'aan ga'ee fincilootti nafnee bakka adda addaa ta'e. Abbaa lama sadii dabree har'a ga'ee akaakuun gidiraa nurratti wal ga'ee. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'ee. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'ee. Gochaan bara lana ragaadha nuuf ta'ee waa hedduuti faanu ba'e. Waan nuuni taayaatiin ayyaatee koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Wanna lana taane saamma qabaa bulteerraa buqqa'u jechuun amrii jabaa. Ummata yoo jennu hunda of keessaa qaba. Namnaa fi haa qabu yoo makkaata dhaba. Kanneen qaamni ruufaa dhukkubsataa qaba. Abboo faayyoo guddoo dhibamaa dadhabaa. Silaa ilmaan jiraatu ol qabee qaqqaba. Biyyaaf biyya ofiirratti bakka jeesan dhabanaa keessatti dargaggoof ga'eessi jajjabaa. Gariin ajjeefame achitti lubbuu dhaban. Ilmaan yatiimoftee dhabdee haadhaaf abbaa. Daa'imni dhammaate qalbiin nama caba. Yaa Rabbumni keetu jabaat. Dulmiin irratti hin deessine ayyatee koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Bukkootetu yeroo dhayni ijaan agarree waan namni argu malee dhageettiin hin barree. Kan daawwate martee bo'u malee hin tarree namni namummaa qabu danda'een sabarree sabiyyootaadhaaf abbaan irra hin jirre. Kun jedhan achitti ajjeefamnaan sabarree kan afaan of himaa warra jecha agarree. Daa'ima xixiqqoo lubbuu of hin barre kan umriidhaan waggaa tokko agarree waan takka argame hin dabarre. Nutti fakkaate dubbiini ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Obsaan wakkatee rorrifamna waasaa kana yoon qabamaan jedhee nasaasa. Gocha duwwii hundi garaa nama raasaa yaa uummata bal'aa dhagaa gabaasa. Aduwwiin uummata olee gaddamaasa. Uummata malaayina namni isa jiraasa. Ollaa nutti bitee buqqisee facaasa. Anuun jaalimne gabaasa. Kana bechaala dubbiilee ayyaatilee koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Uummata keenya karroorroon jalaan abdee. Ayini bakka jarri qubatan daawwanne. Badii maal hojjettan jechuullee gaafanne waan jarri nuuf himan qalbiin dhaggeeffanne. Jedha waan raajiidha wanni nu kutanne. Baay'een keenya turre durrorroo baqanne biyyoomaa follooman kan walitti hidhanne. Achuma tumree fixanne. Rakkoos ta'ee bal'inaan ture koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaa diini. Ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaa diini. Ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Nagumaan jiraannaa ture erga qubannee horreerra yaafannee dhallee guddifannee nu qabatte miidhaan nuti quban qabne labsa waan nageenye uumaan dubbatamne waan sabana dheeraa taa'amne saamamne gariin ajjeefame gariin ari'amne saha gabaabduu keessatti roorroof saaxilamne bishaan daa'ima faan injifachiifnu lamne khiyaanaamtuu mudanne. Nan 800,000 ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Itti fufee dubbii ammas naa dhageessan waan achiitu manni keenya ta'e keessa. Nama namummaa qabu qalbisuu kanneessa. Gabaabseen hima waan odeeffanne keessa. Raga qabataman qabasiif odeessa. Waan uummanni ta'e garaa nama meessa. Agarree namoota dhaamarra saasaan kan miilli jajjabee kaan ija baasan waan itti hojjetame keessa. Garii isiniin ga'uufannee ture kun ta'ee gargaarsa keetii. Hundaan arga Rabbiin mootii samii fardii gocha suukaneessaa nama seenuu qaddee. Waan namoota ka'eetu birragaa qabdi hundaa miti abbaa laala seetu qabdi. Laalaan baraadhanaa yoom nama keessa badde. Asirraa achitti waan tolfame kindeen ragaa waan mul'ate qabdi. Dhagahuun ol tangareen ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ilmaan mana wajjin gubbee fixe biyyaatti dhiiftee baanaan nagaasee gandee itti qabsiisanii fixan ijoollee sadii. Hundi isaa biyyoota waggaa 7 gadi. Yoo nagamtaate laata qalbii nama gubdee duudaa akkaataa tumeen asii fachi fiidi. Daa'ima wallaaltuum namaalee qabdi garaa nama taa'ee bakka jetteeniiti. Guggubattee dhumte keessootti nu gubde. Yoomillee dagannu kan nu seene gaddi. Aduwween kana fa'aa hojjattee gammaddee guyyaa dubbatamtu qabdi. Dukkanni kun nuuf himnaanii atirkoo nuuf tahee gargaarsa keetinii. Yooti keenya ta'ee kun qofti nuuf gahaa. Yaa hawaasa kiyyaa maal koonsini ta'a. Wallaahi qalbiidhaa gubadhe naasaa. Waan nu godhan argaa isaan fayyaa ta'a. Kanaaf mudannee yaa namaa dhagahaa. Waan dur ta'aa turreef kun ragaadhaaf gahaa. Yoo yaadu yoo fankaa. Of to'achuun na dhibnaanii ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin. Ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin. Ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Baadhanne har'a keenya kana nu galaasoo. Ilaahin ol ta'ee jezaasii abaasu. Yaa hawaasa koo bakka keenaa dhamaasu. Yaa ummata gaarii anaa kee dhamaasu. Bakka gubne kana rabboon nu haa kaasu. Farra ilmaan namaa kan hin qabne naasu. Rabbiin qodara isaatiin cabsee nurraa kaasu gargaaree ol nu haa baasu. Aduwwee nurra naansinee ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Wannu malli ta'ee kana qofaa miti baay'ee na jeefame hafee achumatti. Warra jaan argee dhufeeti minutti akki tajjeefaman dhiiraa fi dubartii boollatu qotamee guraman keessatti rasaasni roobee bakkuma tokkotti halkan miti guyyaa uummataa turatti daguugaa masanii raawwatan irratti qorannee ragaa walitti warri jaan argee himnaane ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Yaa abbaa rahmataa miidhamaa si gargaarrataa ergoo si taasifannaanii adilii sarbamnee miidhaa qaama taasifannee baay'inni badii taanaanii mootii gararraa ati nu gabaabsi karaa dubbataa dhumnee duraanii. Yoo dhageenyu gocha waan achitti ta'e warri buqqifamee dhufe maali ta'e baga lubbuun harka diinaa keessaa ba'ee saamamee yeroodhaaf rakkatus beelee kanaa miti dubbii warra jinna gahe gariin nama keenya kan taane ta'e dhiira meeqaa meeqaa bakkuma inni bu'ee akkuma mana gabba'een. Fuudhanii dhabamsiifnaanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Saba keenya malee kan biraan tuqamne deemnee bakka adda addaan yaafannee dhabne nuuf himaan baqattoonni argine gaafanne. Waan achitti ta'ee raajii odeeffanne lubbuu keenyaaf ilmaan daa'ima baadhanne tola rabbii keessaan kunuu hafne manguddoof dargaggoo nama baay'ee dhabne bakki keessan hin beekamne du'aa fi jireenya isaanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Jara dhufan wayyaa waan qabu saamame waan jarra jetta fantaa yoo laalame baay'een nama keenyaan galaafatame namoonni gaggaarii walitti waamame fuuldura uummataatti rasaasa waadame gariin osoo lubbuu qabu awwaalame baqattoota keessaa jarargee dhuufime gochaan kana ga'uu nutti raawwatame maal yakke maal balleessame nasiin ga'e maalinni ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi abbootii duniyaatiin ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiin. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiin. Dhageenye waan jarri nurratti raawwatu, waan naman jedhu, waan nama fakkaatu. Walitti qabanii nama boolla guutuu biyyatti deebisan toonni waywaatu. Ummatooma duraa wajjiniin jiraatu akkas garaatti jabaatu. Diinni waatti kenninaan ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Fayyaa nama waaduun kun gara jabeenyaan sadarkaan deenumaa maaltu kanaan keenyan gochaan kana ga'uu yoo laallu fageenya. Ummanni jarra kaas godhan kun hammeenyaan loleen booji'amne jiraatu nageenyaan. Kan afaanutti himan baqattoonni keenya dhaloota maal jechuu teenya. Argaa callimne dhiifnaanii ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ammas ragaa biraan gabaabsee dhiyeessa obboleessa akiraa waliin turre keessa. Dulmiin qabameessee ni argaa jira keessa. Rabbiin kudura isaatiin baasee achi keessa naaf hime gocha waan mana hidhaachi keessa. Fagoon se'in yeroo dhiyoo kana keessa wanni isatti hojjetan garaa namaan beessa yaa hammeenya eenyu namaa yoo dhageessan. Waa namaa miti bineensa jechisiisa gochisaanii ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Hidhamee achitti hafee jira gariin namaa tokko lama miti kuma lakkaa'ama. Akaakuun gijira itti jijjiiramaa waan irratti hojjetan dhagaa yaajama. Waan takkaan gabaasiin mirgee dhala namaa arguun dhabne keenya anuma callifama. Arguun dhabne keenya anuma callifama. Nurratti yaadaan tokkuma gamaaf gamanas taanaan ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Saahibni kiyya kan hidhame achitti baasaatiin baasee faaruun kan Rabbiiti. Akka tasabame yeroo himunatti wanni sarraan gahaa nama rifachiifti. Dhandhamaatee dhaalaa saaba duniyaa irratti wanni argee dhaga'ee ajaa'iba marte. Dubbachuutillee namaatti takeekanii saafanii ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetiinii. Baay'eedha wanni achitti ta'aa jiru namni kan buqqa'e gariin achitti hafee sababni. Midhaan daangaa dabree waatti nafni cabne. Jechan jedhee ittiin ibsuun dhabe ani hidhanii qullaa ciibsa mana fincaanii. Guyyaa 10 meeqaaf hidhamtoonni isaanii nama hidhamee ciisu irratti fincaananii. Akka Afrikaa Kibbaa gaafa Mandeellaanii. Dhageenye gocha kaasitti hojjetamnaani. Namni gaas godhan kun namuma akka isaanii kan afaame maal jettanii waa gara jabeenya isaanii ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Gariin hojiif dhaqee qabame hidhama gareenis argame achitti sabama qaamaaf sammuun namaa dirbiidhaan miidhama. Dargaggoo fayyoota beektota ulamaa hidhaan maal qaba yoo jiraatanii qama. Garii namoota irratti hedduutti murteeffama waan naaf himan keessaa waa xiqqoo isinii hima. Yaa gara jabeenya namaa. Dhagaa akka tajeessanii ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Nama ajjeesuun jara maal isaan nama dhibaa akka tajjeessantu nama ajaa'ibaa. Nama du'atte murteessa wayitaa daban. Mana jira bakkee keessanitti darbanaa ol galfame lamoo duniyaadhaa wal dhabaa nyaata dhugaatii irraa kutuudhaan azaban hanga duutti irraan banamu ajabaa qoonqoo dhabee ture booda of dadhaba haala kanaan du'e jette lubbuu dhabaa ilmoo namaa kaasa zabanaa. Ajjeesanii qoonqoodhaan atirii konu ta'ee gargaarsa keetiinii. Yeroo odeeffadhu irra caalaan isaanii keessaa dargaggoo jedhan baay'inaani. Eega jeesuun ollee maadii bassabuun yaatti gabaabsan maal qaba yaa ikhwaani. Yakka maaliif ajjeesise qoonqoodhaani. Kun gumaata diinni nu gumaachinaani yaa subhaanaka yaa rahmaani. Dulmii nurratti hin dhiisinii.